Chaala kana si gurguree naan meeqa na kannatame? Intala rifeensa ishee akkanatti hin tuqin. Ashama harka fuunee kabajamtoota hordoftoota Yaassuu Birraa hordofaa jirtan hundi keessan oraan tana prankii bareedaa isiniif qabadheetiin dhufee jira prankii yaa salaam yaa salaam namoonni baay'een obsaa teeknoo ni beektanii arraan tana isarrattiin dalaguuf deema maraachuuf hin deema jechuudha arraan tana obsaa teeknoo na hordofaa. መከላከያ መንገዶችን ሳይዘናጉ በሚገባ በመተግበር ራስዎን፣ ቤተሰብዎንና ወገንዎን ይጠብቁ። Yaadoo. Haadha obsaa Haala haala. akkam nagaami Nagaa nagaa fayyaa. Barra bakka dheengaddaa ilaallee hotel ka bakka dheengaddaa hojjetanyee buna itti dhuunu san gartee Bakka laafee ati yeroo ammaa hin ee ta'in. Achittiin intala tokko wal argoo arkee beekta. Ayyaa. Aboo mucaa intaloonni bareeddii barga. Haaya. Ayyaa. Ammaan tana Ameerikaa dhuftee beekte. Ameerikaa dhufte. Ameerikaa dhuftee. Ayyaa. Akkasitti garuu afaan Oromoo xiqqoo xiqqoo beekti beekta. Haaya. Chaanalaan fedhatte boo akkasitti obsaa teeknooliin beekaa naan jettee beekta. Yaa Rabbi si magaa maali? Akkasitti chaanaala gartee bituudhaan fedha jettee gartee hanga chaanaala gartee sabskraayibii 100,000 ol qabu. Obsaa 100,000 ol qabu. Akkasitti obsaa ni jiran jeen kana. Akkasitti obsaa teeknoo ni beektan jeen beektan hin beekan hangattee. Anamma bira gabbeen jira amma alaan sitti dabalaa jira bara. Alaan dabalaa jirta bilbila kiyya kan bituuf malee bakka sana kan deemu. Sana maaliin kanaaf kaayyoota isaanii kanaaf garuu maal beektaa? Chaanala gartee inni bituu fedhaate beektee. Ka gartee hanga meeqatti bitaan jeen chaanala kan gartee 100,000 gartee wanni 100,000 ol qabu kana. Hanga dolaara gartee 25,000. Ana gartee gartee obsaan gartee dolaara kuma. Hanga dolaara 25,000? Ana akkas hin jeene. Ishiin lakki ni qaalee jette wayita. Ana akkasitti gartee ati akkam akkamii. Obsaan baatti dolaara 5,000 irraa argatan jechuuni. An jeen gaa ammaan tana dhukkuba koronaa kana kanaacha malee gartee akkas hin jeen gaanis akkasuma hin jeen. Ayyee dolaara 25,000 yoo ta'e ni gurgura. Akkasitti ati mee ati. Guddifachuun nan deemti beektaa? Ati haati mana namni namni nama hedduu si bara jira miti ree. Namni lafa ta'e ijoollee hedduu jira beektaa chaanala akkasii gurgurattee isiin maqaa irraa jijjiirratti dolaara 25,000 naa baafnaan ni gurguratti. Isiin beektee hanga dolaara isiin maal jette beektaa ilaalti hangarsee jira beektaa. Subscribe gartee hin qabnu garsiisee 110,000 meeqa isa? Kudha wayii? Ee isiin maal jette beektaa 12,000 sadiiniin kan naaf jette beektaa. Dolaara? Ee. Haya. An akkasitti garuu isa isa dubbisa isa dubbisatiin gartee akkasitti sitti himan Baatii jeen. lamatti ni argata dolaara 12,000tti hin gurguru. Hin gurgurtu? Ni argata garuu wajji haasa'uu qabna. Isi wajjin? Ee wajji haasa'uu qabna walii galuu qabna isin isaa ilaaltu waan jiraattiin immoo maallaqa dalagachiin agarsiisa. Xayyib duuba ati silaa bara as jiraatte silaa waan gaarii beekta. Atis kun ammaan tana ati ma jirta hoo? Ati ani baruu dhufuu hin danda'ani haajaa jirtu taanaan baruu hin dhufa. Baruu dhufa bilbila kannii fi obsaa dubbiseetiin jira waan jira bakka gatii haala jettu kana bakka ishee jira. Isin meeqa kana miti isin fakkaata gidee ta'uu Isin isin immoo maallaqa ni kanniti barra hanga kuma ati. Maal jedhee lafa deemti? Isin way Maalitti? Isin wani qabdi isin biizinasii irra dalaguu irra dalaguu deemtu gartee piraankii fi gartee waan jechuun waan dhalaa jechuudha. Dhiiroo waan ni takka intalti takka gaafattee turte amma dura Ameerikaa irraa waan gabaa uffataan gurguraa huccuu aadaatiin gurguramaa maal jettee na gaafattee turte. Aboo bargaa intaloonni bareeddii mucaa bar bareedina ishee dhalisi mucaa. Po. Intala rifeensa ishee akkanatti hin tuqin. Awwa dhiisi obsa. Barcaa sitti hin gadhiisa afaan milkoodee bagaatti deemte. Jettee Kunoo arraa waan ajaa'ibaatu as baate yaadu eegaan si bare keessa. Eegumaa si bare hoo wallaahi arraa waan ajaa'ibaatu. Bargaa isheen mucaan bar shaayii akkana osoo akka dhugu akkamitti wal bare beektaa? Osuma akka taa'ee dhugu jirutti dhuftee ol seente beektaa wal akka ol seentu maangoo tokko dhugu jira beektaa? Akkuma akka ol qabattiin ifira ganna qaboo kofaltee beektaa wanti. Kofaltee akkas dhuftee michuun hariifoo nama dingatee isa beektaa? Akkasitti su ijumaan dubbisee beektaanis. Ogaa gatteessu haa jettee gatteesse beektaa. Akkasitti suutuma wal barree hojii haasofne hojii haasofne ani gartee Ameerikaa Kaalifoorniyaan jira jira dhatteessa maatiin kiyya jiraan jirti Kaalifoorniyaa. Akkasii mucaa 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 mucayyoon akka araba akka gartee gaalaksii biyya arabaa gartee miti. Gaalaksii bakka mucaa gaalaksii majiin gaalaksii buskuta. Akka Oromootti akka afaan Oromootti immoo hiddii fakkaatti. Amma gabaabsitti dubbii jira gabaabsuu. Akka ajaa'ibaatti uffataa si godha. Xayyibaat tana waliin sin jiru. Bonneen dhufan. Meetimmaa isii hanga meeqaatiin jaalaman? Ati obsa hojjaatuun jira. Bakka halaala dubbachuu osoo hin taane wal bira dhufnee wal bira gatteenyee waan jira. Takka takkatti walitti himnaa jedhee. Ani iddoo kana hoteela gurguddaan baramee ta'a Finfinnee keessa hoteela Dassaaleen jiru tokko barreen jirra gara Chincinyaa kana. Dassaaleen kan jiru hoteela ajaa'ibaa kafataa jira kana suuraa sitti erga kaachiree naaf maammen deemu. Gurguddaa kana seenaa jira naaf maammen beekaa. Sanis ni jira bikka amma hoteela jettu sanitti iddoo wal baana. Kan nuti seenne sani amma kamiyyoo wal agartaa naaf adiif maammen kan seenne sani immoo ilillii fuula dura. Ilillii duubaan hoteela tokko ilillii duubaan tokko jira sana isin beektanii sanii miti. Naannuma sanii sama duubaan jira. Kunis urjii. Ijaan ani gaawaa arge waliin arge sun kun na dhufte. Akkas kun akkasitti mucaa bakkee ton bakkee bara kaddaati kilabii qabamu wanni hoteelli. Lakkoofsa kana gaa kana bilbilcha kana kaadhumti. Egaa kan kan kanaaf yoo gartee WhatsApp maal gaa maal jedhan gaa imo irratti moo eessa la. Imo irratti WhatsApp waan inni qabu WhatsApp. Telegram irratti. WhatsApp Telegram jedhu imo jedhini warra biyya alaa imo warra suudii qaba jedhanii imo ittiin dubbatin. Telegram irratti su'u nama jechuudha. Telegramii fi WhatsAppiin na qunnamii yookiin na daayirektii na bilbilii kana lakkoofsa kiyya jee lakkoofsa kiyya kanneen kayshiitti irraa mucaan akka isaan kan bararre wanni kanaa shumburroodha. Jechuun kana amma immoo abshee gadi gadi dhiisu isii anis anis. Kayshiitti irraa fuudhee bakka ani walii bilbilleetiin gaba. Piizaa addaa kana mucaa naaf ertee bara. Piizaa jaalattaati garuu piizaa nyaate. Piizaa nyaadheetiin boon irraa kafaltii mee wasiiruun. Okay, sasanii rakkoon qabu garuu waan inni godhi miti amma. Lakkoofsa sii fuudhee obsaa hojjaatee jiran suuraa sakkaarii fa'aa suuraa takka kaase jawaala kee waan inni godhadhuuti. Jawaala kee akka kikii keessatti hin jenne irraa dubadhuuti suuraa takka kekkinaa godhi as naa darbi. Suuraa kaasii argaa. Michoo suuraa kaasi naa ergi. Ayyee. Kaasi naa ergi lakkoofsa kiyya kanneen fi akkasii waan jiraamee bal'inaa hojjaatuudha. Chaala kana si gurguree naa meeqa kana tame. Inshallah waliin jinnu naa gati yaa gadi kan hojii Awwan isa wadhi amma isa nama manta wan nama beekta. La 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 wallahi yaasu wannummaan jiru miskoonaafu waan ati gartee ilaamanne cikkan wallahi wallahi. Jettee Mucayyoo chaanala gurguruu qofa osoo hin taane chaanalaan maallaqa kuma digdami shan maal maal jettu nama sirriitti baatii torba saddeet irra dalaganii fida maallaqa kana ni jira. Ati immoo sa sa Agarsiisee sin jira maal chaanalli kiyya walii gala meeqa akka dalage. Sahi sahi eh eh. Kan taanaan wallahi doolaara ati ajaa'iba doolaara malee kafaltiin kariyeera birriin hin ta'u. An bar miskiinuma finfinnee bar miskiinummaa mucaa miila maratti akkamiin taree. Miskiinummaan bakka jalaan sossoone kan finfinnee sun miila nama maratti. Bar nama malumaan hin jiraachuu jira malee atilleen kunoo isinis kunoo atilleen kunoo nagan ta'e guyyuma lama aboo atis ajaa'iba qabda bar. Har'a gabbaatee gaa riskii ajaa'ibaa riskii ajaa'ibaa nutti as dhufte. Bakka inshallah waan Har'a gaa yoo dhaga dhaga hadiiriin nama kun nama beekaa nama dhiibanii. Akkas. Har'a hadiira irra buute. Yalla tola ati immoo chaanala lamee kan jammeeti ma malaan dubbii malaan deemanii beektaa. Obsaa dubbiseetiin jira kan isa dubbisetti inni doolaara kuma digdamii sadiitti gurgura jira. Duraa 23,000. Chaanalli kiyya meeqa akka dalagu anaatu beeka. Okay okay. Ati waggaa tokkotti deeffachuu dandeessa. Garuu naa gurguri jennaan doolaara 23,000 qarshii takka hin irratti. Kuma doolaara 23,000 qarshii takka illee irratti. Qalaa qarshii takka irratti 23,000 garuu ati akkas hin jeeniin amma dhiyeeffatu waan jettu jeenuu gabaabsitti. Waan jechuun obsaan rakkoon qabu chaanala gurguruu illee ni barbaada chaanala biraallee qaba jeeni. Okay kana kabaraalee qabaa hin jaan. Kanallee chaanala biraa chaanala biraallee ni qaba garuu chiiziin gurgura gatii kanallee kana naan jeen jeeniin gatii. Okay. Namni haraara gisee itti himtu gisee wal bira dhuftee chaanala garsiiftee itti tottolchitu tokkoon ta'u dhibee jaalu Tokkoon ta'u. sammuu deemuu qabu. Akkas. Yoo chaanalli gurgurame dhaggeeffatu wanta kam siimamma. Atillee bilaash akka waan isin godhu chaanalli gurgurame atillee waarraa qabdi namni sangaa gisee gurguru dallaan hin argatu. Akkas. Asillee chaanallee gurgurame maallaqa irraa argatta bilaashitti waan hin godhu. Tamam. Sa'aatii keetillee bilaashi hin godhu. Bakka- Laaluchi harkaan hin agarre. Tole bakka akkas taanaan akkas taanaan kan yoo si. Takka tana dallaalli gaafiin isaa maali nama lamaan jidduutti kanaanis hanganaatis laaftu asiinis kana laaftu jee dallaalummaa sirriitti beekuu qabdu hojii irratti. Akkas akkasii. Gahee hojii irratti sirriitti shoora guddaa taphachuu qabda amma dhaggeeffadhu waan jettu. Obsaan maallaqni gatiin kan naan jenne. Garuu an chaanala gurguruun fadhaa dhimma wayiitiif hojii bizineesii wayii eegaleetiin jira. Bizineesii wayii eegalee waan jiruuf maallaqni waan na barbaachisuuf niin gurgura jee. Garuu kanallee jeen kanallee jeen gurguruuf fedhii qabaa jee yoo maallaqa na barbaachise jette bakka gurguruuf fedha wayii barbaade jettee na gadhootu beekta. Waan akkasiin gurguruuf gurguruuf fedhii qabaa inni. Okay. Garuu gatii haalaan akkana walitti darbachuu osoo hin taane wal bira dhufneeti chaanalli waan qabullee waan bu'aa chaanalli kan buusullee si galaa jira waan inni hin jechuun. Nagalaa jira nagalaa jira. Chaanalli sabskraabii meeqa akka qabu bu'aa hangam akka buusu walitti agarsiifneeti san booda waan ni goona siin jedhee. Yalla taa'u tolee tolee. Itti lakkoofsa isaa kanneen fi isa wajjin illee haasa'uu dandeenya jeeti lakkoofsa kiyyallee kanneen fi hayyamee jira isa waliin illee haasa'ee jettee haala bilbiltoomu. Bakka lakkoofsa toleen kanaaf tolee tolee. Akkas godhachi. Dubartii- Jimela kiyyallee kanneen jimela kiyya sittiin ergamuu meeshee. Jimela Yoo jimela kan qunnamuu barbaaddu ta'ellee. bakka ati waa ati jimela fi ati waa hunda waliin kanaaf waan waan kee hundi telefoonaa fi hunda waliin kanaaf. Kana mamsi yoo amma ilma tokko dhiisuu Fedha jimchiyoo an jira waan hin jeeraa itti dubbadhu. tole taate. Kan biraa immoo ani maatu kan biraa nama biraallee nama biraallee yoo kan kan bitu harka inni ni barbaada. Kanaan maatu fedha. Sansumaatu wal taadhisi. Sanaan maatu hojii taa'ee irraa dubbisu. Hayya bakka obsa nagaa galatoomii Ayyee nagaa na jiraadhu. ayyee rabbi khayrii haa godhu. Rabbi khayraa godhuti piraankii sirra dalageeti na alfaadhu. Abootaay. Yaasoo. Yaasoo. Boo. Obsa. Yaasoo. Obsa. Karaan keessa dalagee. Yaasoo. Alo alo. Ah. Hin dhageessu. Piraankii sirra dalageeti. Anuu shakkeetiin jira nama hin gurra. Piraankiin keenya kan irraan kana kana fakkaata galatooma ulfaadhaadha namoonni gartee viidiyoon kun tole like osoo hin goone biraan kutanaadha akkasuma gartee namoonni gartee maatii yaasuu biraa hin ta'in subscribe godhaadha maatii nuuf taasisan jenna galatooma ulfaadhaadha nagaa naaf tura.